fadhu laali Oromoon tun jechuudha. Dhugaa rabbii jechuu osoo karaa sirrii irratti wal jajjabeessitanii irra gaarii jedheetiin fudhadhaan. Ani mucayyoon tun jechuudha yoonii fi viizaa jijjiirattellee laal. Wama ta'utu ta'a malee ani waan miidhamu tokko illee hin qabu. Ani durallee qopha kiyya dalagataatiin ture. Anarraa miti qaruma dalagadhaa rakkoo miti fi garuu jechuu osoo biddeen mucayyoo kanaa akkatti dhiiftanii irra gaariidha. Tokkoffaa mucayyoon tun wanta isin yaaduu qabdu mucayyoon tun nama mana madaamii hojjete irraa tolu hojjetti mana madaamii akkamime kanallee hassaabaa gizee waa dubbattan herreega godhaati irrattu asumarra sappoortii sii goonee dalagaan si ka'oo gutuuf goona asumarratti sii gargaarra hin laal maniira warri koomentiin as jala deemee mee mucayyoon tu urga dhufte wallahi liivii irra teetti namni shiita takka isii irraa xalabate hin jiru geen as dhufanii girgirii uumanii jechuu sinii galee laal isii fakkeenyaaf qabaadhe dhabee jechuu mucayyoo tana jechuudha hamma tokkooni sa'aatii ammaatti rabbii gaditti namni fakkeenya waa isii hunda danda'a jiru an namni sumunii takka waa isii godhu miti shiita takka namni isii irraa xalabataa jiru hin jiru isinii galee miti kama waan gooneef takka kama waan takka isii xaqqamuu hin dandeenye jechuudha dhugaa rabbii jechuu isiillee dalagachuu hiree isiillee cufuu ana maafi mishkila an rakkoo takka illee hin qabu isinii galee kanaaf jechuudha maaliifi yaani namni tokko anillee yookaan tujjaara fayyadne walirraa fayyadamna jechuuf malee akkasinarraa Mariam Arafati Dr. Menu Optional Mariam Tenya warri miidiyaa kuni akka fedhe taafa mataan isaan dalagu warra miidiyaadhaa sii galaa Jalibsa bal'isi Mariamin Arafatin hafiddu jecha lamaa dubbatu. laal ila asirratti jechuudha laal ta'eefillee yoo ta'eefillee hadhumaa dubbattu yoon taaneefillee hadhumaa dubbattu isinii galee achiin booda jechuudha ila iqaamaa mucayyoo sana booda dalagamu iqaamaa mucayyoo sana naggeeffadhaame yeroo takka aayidi mucayyoo tana kun reef dhufteetiin jirti aayidi mucayyoo tana booda hojjetama isinii galee anilleen akkuma keessa laffa'ee jechuudha biyya nyaadheetiin biyya namaa kana keessa jiraadha malee qalbii miti kanaafuu jechuu isiillee ta'uu har'uma isiillee ta'uu baatu har'uma waan dubbatte haa dubbattu kalaas yoo isin taane jechuudha akkuma jettan gara jiru deema yoo lakki hin dalagadha an dalagachuuf biyyaa bahe bakki kun naa ta'e yoo jette haadha jechuu isinii galee ani waan isii dirqisiisu hin qabu isinii galee miti viidiyoon baatee nuti fedhii isirratti hundoyna yeroo hundaa'u dhagayu daqiiqa takka nuti yeroo hundaa'u marja waan isii feeturratti hundoyna malee abadan nuti waan biraa ani muniira laal ati nan beektu malee qaatuma asirra jira walaakin ana namni ajandaan illee nan beeku namni nama rakkate nama dhukkubsatee rakkate narraa fayyadamaa nama dawaa barbaadu narraa fayyadamaa mana kiyya keessatti ajandaan garagaraa hin jiru namni nan beeku gizee sa'aatii muraasa wayii liivii kana seenee bahe gizee kanani lafarratti hin dalagadha ana jechuudha yoo isii ta'eef yoo isin taane jechuudha har'umaa dubbattu tanaan boodatti jechuu yoo dalagatte dalagaa isii irra jabeessu yoo lakkii hin barbaannu jettanillee jechuudha ani wallahi girgirii takka akkanatti uumtan hin barbaadu an dalagadhe hin jiraadha biyya namaa kana keessatti kiraa manaati jira waa meeqatu jira isii tana jechuudha ani haqa isin jechu sunii takka akkasin natti dabartu hin barbaadu isinii galee ati amma haasoo fedhii isii as baasii fedhinnaa siirri irra deemna malee nuti eenyaa miti eenyaa nan deemtu isinii laal waan isii feetu isin dubbata dubbii filtaan adaaditu midhaaga mana kiyya jirtaaf jechuun haqarra wanni dabdu tokko hin jiru waan sitti fakkaatteef waan sii ta'uuf siin taane har'uma dubbadha laalleesh har'a osoo miidiyaan si beekuu baateeti girgirii dhufu sii galee miti ittiniisi rakkoon qabdu isiinis nama keessatti waan barbaaddu ibsadhu sijjammar jechuudha yaa wallahi rakkisaadha nama keenya harka qabuun rakkisa amshir doktoroy Mariam auzu billah man why kwantu tayi dirase video diskurnas muni fat video hamta video banadhu sir video amban wan salam alaikum Waalaikumsalam bagana gaadu
Baga nagaan na idan. Jirta. Munira, jirta. Oke, Arafat. Kalisa. Jirra ada di. Uzumatin wong anjir dubne olle di fama. Yo si jay nelle. Ya Arafat. Woi Munira. Arafat ni lagi isami. Baga nagaan Dubai dah italle. Abo video banaddu ji. Arafat video banaddu. Video na tintolo barway dalagu. Video banaddu video banaddu. Namni danaan kun siyyacha bakka tana taa'u jira. Rakkoote jecha bakka tana taa'u jira. Rakkoo fi balloo waan si mudate. Kijiba taatu soba taatu siyyacha namni kun as taa'u jira. Video na tolaan jiru barway dalagaa jira. Laaqanaan dalagu jira. Ayyar Oke, tipe gitu. Video dirkama. Tambona Ini namuni beka. Oke, Arafat. Oh. Nama baga nagaan Dubai dah itu ajandan siyyacha kee media kun gama na be ummanni khara bira walo fujira. Ni gartati sih. Amma obboleettii teenya Maryam bira dhayite khasige ise Fatisha dha baga nagaan dhayite amma wanni si gaafadha laal kan kijibnetti ati muut godhadha jedhan hanam tokko sodaannetti waan jira waan nuti si gaafanne akka takkaan hawaasa keetitti himatta si galtee hawaasa keetitti himta jechuudha wanni si gaafadhu tokko farratti eenyutu muut godhadhu kaa jaalibsa muut godhi amma wanni si gaafadhu Arafat teenya Abon bilbilina ka. Tagalan ni jirti yeran. Wayo ka. Hinjira dubbadhu. Okay, amma wani ni siga fadhu bareedu teenya. Media kana ajanta keete heeti gama na umanni wal dawu jira. Bakka amma jirtu tanatti. Rakkina keessa jirtamoo siite hee filattee kabajaadhaan akkuma achi dhayitetti gammachuun kaatee dhufte kanatti gammachuun taa'u jirti. Gammachuun hin taa'u jira. Rakkini sirra gee ajandaan miidiyaa kanaan wal qabatee rakkini tokko dhiibbaan sirra gee hin jirtu ololaa kun hin jirtu. Takka dhiibbaan narra gee hin jirtu. Nagayaan siif obboleettiin teenya Maryam walii galtanii akkuma biyyaa tifaaqa walii galtanii waada walii galtanii dhuftan sanitti osoo walitti jijjiiramin nagayumaan hanga aduu guyyaarraa sa'a dubbachuu jirtu kanatti dalagachuu jirta. Ishuu naan hin jenne ishuu walloluu waan guddaadha. Kuni ololuma isin duubatti gadi bahee waan isin miidiyaa Sabona. Jaalibsa tumuru gaafisa. Okay, maal jetti jaalibsa? Irraa gabaabsee unaas hin jee walumaa galatti wanni amma isin gaafatu wanni ati gaafatu jirtuu fi wanni sila nuti itti irraa dubbataa jiru wal adda Arafat gaafii lama qofaan gaafadhaa irraa gabaabsina. Sii fi Fatishaan awwala jaalalaa walitti dhuftaniimi? Ani waa'ee Fatishaa asoofi waa'ee Fatishaa dhiisi. Waa'ee Munira gaafadhu gaafii. Waan hin gaafatu deemu jira. Bakka dubbiin irra kaate obboleeyyan dhaabbata bakka dubbiin irra kaate. Jaalibsa waa'ee Fatishaan hin gaafatinan. Waa'ee Fatishaan hin gaafatin. Gaafii si gaafadhu isummaan lakkiin hin gaafatin jettee har'a na dabarsitu dhiisa. Isummaan hin gaafatin jettee har'a na dabarsitu. Okay. Waa'ee Fatishaatii fi keesin gaafadhu. Ajandaan kalee haasawaa jirtan wanni nuti dhufnee irraa mana bananne irraa dubbataa jirru. Fatishaan biyyattiin si deebisaa waraqaa sirraa muree asii fide kana biyyattiin si deebisaa jedhee ture. Sababni inni biyyattiin si deebise siin jedheef maali? Rakkoo maaltu jira? Ani garuu isaa jechuu jiru yaani ani dhageenye. Eenyu jedhe ibsa jaalibsa dhiifama. Eenyu jedhe marrajaa qabdaa. Ani hin dhageenye. Qabdaa viidiyoo qabdaa riikordii qabdaa Fatishaan mucayyoo tanaan akkas jedhuu miti mucayyoo tana irra kaa'ee dubbatee akkana jedheeni arrabsee nama biraa isii irratti dubbatee beeka isii irra kaa'an jiru isii irra lolaa jiru. Jaalibsa qoyimee Fatishaan asirra isaafi Fatishaan asirra isaafi dhiisi Fatishaan jaalibsa dhaggeeffadhu. Munira haati dubbii sabboona kiyya Munira haati dubbii as jirti. Bakka haa dubbadhu mee bakka dubbadhu. Munira kamareefu jettee san amma dubbadhu Arafaatii waan gaafattu gaafadhuuti akka jennee haa goonu gara dalagaa yoo ta'e dalagaa isii irra sappoortaan goonu waan ati gaafachuu barbaada jettee san gaafadhu Munira dubbiin gabaabsina naan dhufe. Akka jette Oromoon gamni namaa dubbii osoo hin baane nama keessatti harkaa jira. Ani waan hundi turuu naa galtee obboleeyyan keenya goollee argeedha. Assalaamu alaikum.
Mucayyoon teenya nagee qabdi. Mucoo teenya nagee an fuudhee jecha geesse. Mucoon teenya dalagachaa jirti. Gammachuu nuu qabdi. Nutis koomantii takka takkisee isiin fatii fi isaa walis safaatan. As jalatti barreeffamtoota miira keessa nagalchee anilleen jechuudha. Isinilleen akkasuma jecha tokko jenne biyyattiin si deebisa jeeniititu miira keessa isin galchee Arafaatiin Harargeedha ta'uu osoo hin taane akkuma tola Oromoo takkatti nuti obboleessa. Isaan lachuu ija bitaa ija mirgaati. Arra osoo isaan lachuu arsiyuu taate tira waan nu dubbachuu qabnuuf dubbannee yoo kanuu mufattan taate hordoftoonni keenyaas fatiinis hundi keessanuu dhiifama isin gaafanna duraan dursa. Isa lammadaa obboleettiin keenya bikka sanirraa fuutee waan bakka tana bira fiddee mucayyoo tana jiruun tun biyya namaati isilleen dalagattee jirtee isii tanaafillee akka bu'aa buuftuu fi bakka tana fidde. Tokko isa lammadaa mucayyoon tun hogguu achirraa kaatee karaa dheeraa kana Dubaay dhayte karra deemtu maallaqaan bakka san dhayte maallaqa mucayyoon tun baafte mucayyoon tun sumurii qabaattee hin baafne ijoollee tanaa irraa baasee bakka san geesse ijoolleen tun ulfinaa fi kabajaa qabdi ulfaaddaa jennaan dhagaa mutirra qaaddaa kabajaa qabdi nu biraa ulfaaddaa jennaan nuti akka ijoollee Harargeetti waan nurraa eegamu yoo ka jiraatu taate obboleettii teenya bakka isiin jirtu bakka isiin nu tolfatte tana gajjabeessuudhaaf dhayindee sappoortii goonee mana si yeroo dalagaatis namatti yaamnee akka rawaa bitatan goonee isii gargaaruun nu qabdi. Ta gaafa amma dura inni Soomaalee keessaa fuudhee sanuu nu jala galte gaafa isin nuti arraba suuturree gadi sanuu if dhoysaa qaanfachaa dubbachuu jirra. Ta ammaa tana immoo fuunee bakka isiin tolfatte kota bakka tinjirjeeru asuma bakka obboleessi keenya nuu fide kanatti yoo haaga jabeessinee bikka san akka qubattee haadha biyyaa taatu godhuu qofaan nurratti eegama. Ammaaf gaafa isiin as baatee rakkoo nutti himatte immoo arraas barus bira dhaabbanna amma immoo rakkoon qabdu nutti himattee jirti dubbiin asirratti haa galatoomtu mucayyoo sappoortii nu godha galatooma tadaboota dubbiin qabu. Muniira wanni silaa dabaluu qabdu jarana dubbiin akka yaasi yaaddan sanii mi amma namni jaalattan mucayyoo tana hojii irratti jajjabeessaa waan isin dandeessu irraa bitadhaa silaa itti dhaabdamte gaariidha. Akkasimi dubbiin mucayyoo waan takkan taane warra kalee maraattu jee arrabsuu tureetu arrallee boodaa isii dhorkuudhaaf achirratti bakka dalagaa dhaqee rabbashu jira. Mucayyoon humaan taane rakkoo takkan qabdu mucayyoo yoo jaalattan asumarra sappoortii godhaa mucayyoon akka qubattu godhaa dubbii gabaabduu. Aytanii jiruu namaa hin rabbashinaa jiruu namaa hin jeeqinaa mucayyoon qubattee jirti. Gaafa as baatee isin rakkoo himatte bira dhaabbanna ammaaf rakkoon qabdu Arafaateen kalaas dhumatte. Isin kana kanuma abbaa biyyaa yoo dubbachuu feete dubbadhu abdii jirullee yoo boonaa kiyya Muniiraat illee galatoomii sappoortii isii irra karaa kamiin jabeessinaa dalagaa isii irratti itti hirmaadhaatii promooshinii godhaa fi akka isiin guddattu godha yaani sababuma ajandaa kanaatiin mee ajandaa kana gara mallaqaatti jijjiiraa isiin illee haa gammaddu dhaqaa qoricha qabdii uffannaa qabdii waan garagaraa qabdii kanneen akka namni irraa fayyadamu miidiyaa qabdaniin promooshinii godhaa fi haala saniin jabeessa haala saniin walaa jajjabeessinu fakkeenya shamaraa haa taatu Arafaatillee fakkeenya shamaraa amma sirriitti argatiin buutee maa asirii azaaranii jiranii silaa dulloonni ni salaataatiin deemaa dhaggeeffadhaa. Maashaallah. Wayin dhaammachuu fedhaa jara keenya karraa boodaatiin isin hojii anamma duraas Arafaatee hojii wal dubbisnee beenu miidiyuma irratti harkaa fatii hojii arruma na agartanii wal afaan dhufnee kan hin jechuu barbaadu mucoon teenya sun Dubaay jirti uffata gurgurtii kun mana Maryamitti warreen biyya alaa jirtan Ameerikaas haa ta'u Awuroopaas haa ta'u karaa hundarraa namni waa qalabachuu oduu keessa waree keessa dhiisaatii qoricha beeksisaa nurraa bitadha. Beeksisuutti jira. Arafaatee bira dhaqaa Arafaatee bira jajjabeessuudhaaf guutirra Eebbaa haala nutti hin tolle amma beekalaa kana nyaanni. Adilleen galgala laayivii isin biraan dhufaa walumaan guddisnaa Arafaatee namni jaalattan ijoolleen kutaa kudha takkaa Oromoon warreen biyya alaa hunda keessa jirtan akka fatiin harka qabee biyya rakkoo san keessaa fuudhee achi geessetti maallaqa isaatiin maallaqa kannaaf isiniin hin jennu meeshaa isiin qabdu kana sappoortii godhaa irraa bitadhaa
biyya feetanitti isiniif ergiti marjam kunoo bakka sii buutee arafaat irraan dhufne jaa bilbila arafaatiin isinii haamaxxansitu karaa kanaan sappoorti nuu godhaadhaa gala soomaa oromooti jaayilaa fi mucocoq isiniin jettu muniiraa mabu. Itti aansuudhaan Muniira keessaafuu ijoolleen Harargeetii fi ijoolleen Arsii dhageeffadha hooloyi naa isinitti hima. Dhaqaatii raabitadhaa biyyisan akka ajaa'ibaa jirtanii. Dhaqaa asirratti onlaayinii irratti irraa talabadha. Sababni Fatishaan ilma Sikoomandooti tun intala jaarraa abbaa gadaati guddisaa mijiyyoo dhaqaa. Naguma koomantii waa arrabsaan waliin afaatiin. Ammoo jarri kuni taalentii adda addaa fidee wajji miidiyaa irratti ni taphata. Tapha kana keessa jechi tokko nama afaanii ni ba'a. Kana laaltanii immoo warri Fatishaa arrabsitanis warri mijiyyoon dhalaan Harargee kabajaan qabdu jettanii albaatanis tapha miidiyaatis bara. Dhageessanii isin warri dubbii qabu. Hanga koomantii barreessitu dhaqii shiita tokko irraa bitadhu. Shiita tokko irraa bitadhu ni dandeessa. Oduu qofaaf koomantii nagaya miidiyaa kana Mariyan ibin gosoota kadhama. Mariyan dhagaita. Muniiraan nagaa. Laayifii hoggaa seentuu warreen ol bahee ajandaa fatiidhaa ol bahee isii gaafatu taakka. Fatiin akka walgootan maal waliin jettan si fuudhee moo si dhiise warra jiru akka hin qeeballe kunoo na dhageesse Arafaatiin. Ol baanaan kujiif ol bahu shiita barbaanna fuudhee. Galatoomaadha. Anillee yaada goolabaa dubbaddaa. Galatoomaa alfaadhaadha. Namni 2026 jirtan kuni doktora Fooloo godha. Waan irraa bitachuu barbaade irraa bitadhaa. Nama uffata qabu Dubaay keessa jirti. Warri jirtan hundinuu Fooloo itti dabalama. Ammoo wanni jechuu barbaadu durarratti Fatishaa waamicha keenyaan malee dhufte waan nuti jechaa jirtu dhageesseeti waamicha keenyaan malee dhufte. Kanaan nu injifatte kanaan nu moote galatoom ulfaadha. Itti aansee intaltilleen dhufte sagalee siitis dhageessan uummata kee. Akka namni waliin bu'ee gamanaa wal facaasee kijibaan gamanaa waliin oofne Fatishaan dhufee dubbii qabbaneessee micciyoonis dubbatte dubbichi akka gartee nuti yaadne sanii miti. Dubbichi akka isin yaaddan sanii miti. Dubbiin akka biraati. Sinii galee ammas micciyoon kuni fuula miidiyaa irratti hojjechaa jirti. Fuula miidiyaa kanarra jirti. Dhokattee reessisaan jiran harkaan hidhanii. Kanaaf isinis irraa bitadhaa isis fayyadaa ifiifis akka isin fayyadamtu godhaadhaa. Walumaa galatti namni as jala jirtan guutuun keessanuu dhiifama isiniin jecha. Fatishaa, Dr. Rama, Maryam, Sabboona, Muniira hundi keessanuu dhiifama isiniin jecha galatoomaa ulfaadhaa waamicha keenya dhageessanii dhufuu keessaniif hedduun isin galatoomfadhaa. Kanaaf takkattuu jechuu barbaada. Obsiniin fitadhaame Sabboonaan fitadhaa. Namni ammas jala teessanii nu dhaggeeffattanii kuttan ajandaa Fatishaa fi ajandaa Arafaat fuutanii gar tokko takkan sharafne dhumate goolabame asumarratti hojii sitti haafuftu hojii sitti gufuun ta'inaa hojii sitti gartee hara malee ooftanii dalagaa isin daddaa'isina qalbii takkaanaa dalagattu waan irra geessuu fi waan isin hojjettuu fi waan fuulduratti irra gaa hundaa'u teenyeen laallaa isin asirra jirti nuti asirra jirraa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Galatooma ulfaadhaa itti fufadhaa yaada keessatti. Akkasii asumaanuu namoonni dawaalee garagaraa barbaadan Saudi Arabiyaa, Kuwait, Kaatar biyyuma kamittuu isin qaqqabsiisuu ni dandeenya. Akkasuma Dubaay keessa, Oromiyaa akkasuma jechuudha bakkuma feetanittu asumaanuu mee fuula dura isinitti mul'annu mee asumaanuu ajandaa sanaanuu isin mul'anneeti. Mee namni 2,700 kuma tokko godhame. Foloo godhaa qaba. Qaba foloo godhaa. Muniira. Doktora Jabeessaadha. Foloo godhaa. Muniira assalaamu alaykum. Wa alaykum salaam rabbaat. Jirtu. Jira mangi. Lubbuyyee daabar. Lubbuyyee. Ada kan kelan. Ayye. Tegea. Akam jirtu ati. Jira mangi stedi ya. Alhamdulillah akasiti lolli takkan jiru nagayaan jirra sigale. Naaf jiri mamadiya. Gammachuun jirra anamma maalin barbaada beeyta dalaguma tarara support wal gune wal jajjabeessuudha malee fadhiin kiyya wallahi nagayaaniin jira. Alhamdulillah. Nutis wama si jalan nuwenne quuqamnee dhufne malee waan biraa ajandaa maallaqan qabu silaani beeytaami. Kanumaa Muniira. Afaanuma keetirra hangana sadaqawuu dhufne ta'amma duraa san hunda dhiifama nu godhi ta'amma duraa san guutuu dhiifama nu godhi sangaa namni jala galtii nu jala galtee jirti rabbiin obboleessa keenya beeksisee atu karuma tokkoon rabbiin ulaa namaa bana ulaa sii bane bakka jirtutti amma si jajjabeessuun nu qabdi inshallah gilgila si bira dhufnaa uffata sii gurgurraa nama si yaamna abshir akka Follow si godhe follow naa deebisime.
deebisee baras ni zamaanii si deebisee. Keessaan Lakkoofsi jira wali. Profaayilii jala lakkoofsa fudhadhu WhatsApp na dubbisi. Tole marabbaa baab. yaa hundi keessanuu ijoollee teenya piroofaayilii jala obsi jaalibsaa. isaa qalabatee irraa qalabadha. Obsi saboo. Jaalibsaa maal taate? Wayin siidhaama rafaati asirratti uummata irratti. Jaalibsaa waan waan itti gargaaruu maal balleessa? Miira keessa jira na fakkaate. Hayyee Muniraa. Na dhaggeeffadhu wayin siidhaama akka obboleettii ta'e sirra guddoota akkatti. Namni dhaggeeffadhu laal gariin waasii godhuuf harkasiidha waa. Gariin waasii godhuuf harkasiidha waa. Ganuu jala jiru takka hoomantii sii barreessuuf takka warri keessaan si dhufu kun kana jaalatu sitti hin fakkaatin. Silaa si jaalatanii gaafa atichi jirtu san si jaalatanii ati waa hundaa'oo sa'aanuu bakka ta'eef ciisaa waa hunda nama ifaa fi guyyaa adda beeku namaas hamaa fi tolaa adda baafattee beeku qabdaa. Eenyu diinagayyaa eenyu firqiyyaa adda baafattee beeku qabdaa. Namni gaafa maal qabuu fi gaafa maal dhabee kabajamaas beeku qabdaa. Ati intala xiqqoodhaa ganaa bakka gahu teessu mul'ata kee ammatti karaa buute kana karatti namni sirraa murini ejjennoo fi karoora kee qabadhu irra cichi bakka geessaa nuti gaafa akka keetii kana bahara korreetii doonii gubbaa guyyaa 4 guyyaa 5 bullee gaara kabismisheet keessa guyyaa 15 teenye wallaahi gaara sanbaareeti bakka tana geenye. Carraa bareedaa qabda xayyaaraan bakka san dhaquun keetii waan guddaa carraa bareedaa qabda. Carraa harkatti kana if duraa if duuban deebisinii hin gufachiisinii itti fayyadamii jettee fi maarreen hudduu jan hudduu duuba dhiisii carraa kee qofaa fi obboleettii teenya tabikka bira jirtu tana qabadhu jabeeffadhu waan namaa gurratti caqasinii bakka bu'aa siin qabne hin dhaabbatinii nama bu'aa siin qabne biran olii wajjin haasawinii bu'aa kee qofa irratti hundeeffadhu kana booda jabaachuudhaaf. Faateen gaafa jabaattee addunyaa isii jaalata namu isii jaalata namu isii kabaja. Nama maallaqa hin qabne nama dalagaa hin qabne nama bifa bareedduu hin qabne namni tokkollee hin fedhu. Sigaltee waan ati kabajamtu maallaqa keetii waan ati kabajamtu hojiiteetii fi nama wajjin ooltee wajjin aqlaaqaa kee bareeffadhu amala kee tolfadhu amalaan biyya namaa jiraatanii akkasitti naa jiraadhu arafaatee hedduu si jaalannaa si kabanyaa nuuf jiraadhu sin jaatuutti jira. Muniraa lakkoofsa profaayilii jala fudhadhuuti amma haayinaan jedhee WhatsApp. Meekiyoo dhageeffadhu lubbuyye waa tokkoon si dhaama dhage. Wayyee. Dhage lubbuyye waan hin siin jiru bareedduu teenya. Addunyaa tana rabbiin akkaataatti namaa dabarsu hin beekan si galtee. Dhugaa. Kanaaf wanni inni siin jiru bareeddii teenya. Kabajaatu siin mala. Miidiyaa irratti kafeetanitti hojii dhabaa rakkoo miti. Taphni keessan nu gammachiisa malee takka isin waan taanee hin beeknu. Kanaaf akka maamudiitti maqaa keetii fi sharafa keetii fi bakka dhayitee fi obboleeyyan keenya abdii jirulleetii fi fatishaa maqaa isaanii eegi kabajaa akka kabajaatitti si galtee itti aansuudhaan habibi kiyya fatishaa kiyya namni harargee keessaa situ namni fatishaa harargee keessaa tuqe namni arsii keessaa tuqe aarsaan rakkafal. Kanaaf fatishaa kiyya ammallee waan dandeessu si bira dhaabbanna. Obboleettii akkuma duraan aarsaatti kamaltetti itti fufii siqina jirra fakkeenya dargaggeessa keenyaatti mataan nu bulee sinjanna akka ijoollee hundi keessanuu galatoomaa jechuun barbaada. Arafaateeti waan hin caqasiifinu beektaa. Waraa bitadha. Hayyee Muniraa. Amma laal abdi ati laal amma dhugaa rabbi ijoollee arsii keessaa nama qaadiidha qabattee abdi cilillee arsii kun as keessa jira anaaf inni yeroo dheeraa suudii keessa waliin turre. Suudii keessa waliin turre waggaa zinjuu. Ganda keessa osoo hin taane mana tokko keessa waliin turre kun nama dhaga'u mana tokko keessa kibli takka keessa waliin turre nama amala kiyya sirriitti bareechee na beeku abdii cilillee arsiidha arsii irra guddaa arsii kanarra anaa turre amala isaa beeka sigaltee nama wajjin turre jechuun waan beekuuf jecha innillee akkasumatti amala kiyya na beekaa jechuun waan inni tahee hin beekaa jechuun nama miskiina nama gaarii qabatte jechuun kiyya kanaafuu nama hamaati ijaalloo takkaa uummata badaa miti fatilleen akkasuma waan taateef. Nuti anamma abdi cilillee arsirratti aaneeti miti yoo beekumsa taate isaan si dura beeka dhageessema kanaafuu hammeenyi fatiin sirraan ga'u fuula duraa fi boodaafillee tokko waan nuti shakkiinu takkallee hin jirtu obboleeyyan keeti isaantu nu dura sitti aanaa jechaan ansiin jeessan keessaa hunda keessa taate qabachuu qabdu amala kee tolfadhu haadha manaatiin wajjiini jireenya keetii fi bakka dantaateetii qofatti argamii tokkicha kana qofa naa qabadhu galatoomii ambuleetiin jira nageen naa jiraadha abdii jedhillee. Abdii jirulleetii fi abbaa biyyaa oomanii jarri lameen akkana gad bada caalaa wajjin carraa isaanii dhiifan wallahi gurra isin oogifne. Jara na bara. I am sorry. Dubbii oowwitoo jirtan jennee osoo Muniraa. Salaamu alaikum. Abbaa biyyaa.
Waalaikumsalam. Numa jira. Bayya. Rufeetiin ollaa kee jira bara. Ni